Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Ameen. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Ameen. Du'aan alatti jiraataa bara baraa, muudamuudhaanis alatti mootii bara baraa kan ta'e Waaqayyo, maqaan isaa kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Haadha keenya qulqulleettii qulqullootaa, haadha nama hundaa, Dubaroo Maariyaam, maqaan ishee kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Wanti hundinuu kan waa'ee hin baasnedha. ሁሉ ነገር የከንቱ ከንቱ ነው። Kitaaba Lallabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irratti dubbii Waaqayyoo argannudha. Dubbii kana kan dubbate, kan katabee, ogeessicha kan ta'e ilma Daawit Solomoonidha. Dubbii kana keessatti wanti nuti hubannu, jalqabumarraa Solomoon abbaan keenya kadhannaa Waaqayyorraa inni kadhate, waanuma hunda dura kennaa ogummaa akkanaaf kenni jedhee kadhate, Waaqayyoos kennaa kana akka kennee fi ifatti ni ergina. Kanarraayis kan ka'e Solomoon abbaan keenya wanta hundaayyuu akka qoree, wanta hundaayyuu akka ilaale, samiis, lafas, ogummaas, beekumsas, qabeenyas, argachuus, dhabuus, waanuma hundattuu laphee isaa kennee akka ilaale, kuni hundi isaa immoo kan waa'ee hin baasnee fi kan darbuu fi kan hafu akka ta'e yogguu dubbatu akkana jedha. Wanti hundinuu kan waa'ee hin baafnedha. Waa'ee hin baasu. Dhugumaan waa'ee hin baasu. Namni hojii isaa aduu jalatti adda dhabu hundumaaf bu'aa maal argata? Dadhabu hunduma bu'aa maal argata? Dhaloonni tokko ni darba, dhaloonni biraas ni dhufa. Lafti garuu yeruma hundaaf dhaabbatee ni hafa. Biiftuun ni baati, ni lixxi, iddoo dhuftettis ariifattee ni deebiti jedha. Kana jechuun isaa wanti haarofti tokkoonsaa akka hin jirre, ከንቱ ከንቱ የከንቱ ከንቱ፣ ሁሉ ከንቱ ነው። ከፀሐይ በታች በምንደክምበት ድካም ሁሉ የሰው ትርፍ ምንድን ነው? ትውልድ ይሄዳል፣ ትውልድም ይመጣል። ነገር ግን ለዘላለም ምድር ግን ለዘላለም ነው። ፀሐይ ትወጣለች፣ ፀሐይም ትገባለች፣ ወደምትወጣበትም ስፍራ ትመለሳለች። ንፋስ ወደ ደቡብ ይሄዳል፣ ወደ ሰሜንም ይዞራል። ዘወትር በዙረቱ ይዞራል። ንፋስም በዙሪያው ደግሞ ይመላለሳል። ፈሳሾችም ሁሉ ወደ ባህር ይሄዳሉ፣ ነገር ግን አይሞላም። ፈሳሾች ወደሚሄዱበት ስፍራ እንደገና ወደዚያው ይመለሳሉ ብሎ ይቀጥላል። ነገር ሁሉ ያደክማል። ሰው ይናገር ዘንድ jedheet itti fufa. Waaqayyo Gooftaan wanta kana maaliif nuu kaa'e? Yeroo abbaan keenya Solomoon dubbii kana dubbatutti ogummaa hundatti of kennee, ogummaa hundatti of dabarsee yogguu dubbatu isa kana nuun jedha. Wanti hunduu ni darba. Wanti hunduu ni hafa. Wanti har'a itti dhiphanne, wanti har'a itti boonye, wanti har'a imimmaan keenya itti harcaasne, wanti har'a itti gaddine, wanti har'a ammoo anaaf addunyaan kanaadha jennee itti gammanne, wanti itti utaalle, wanti itti shubbisne, wanti itti gammanne hundi isaa ni darba. Kanaadhaaf wanti namni ila wanta haaraa kana jechuu danda'u.